الحمد لله. haga guyyaa lamaa kana qalbiin nu qabbanoyti duraan bar miidiyaa makanaa dhiifnee biraa galuu yaanne wallah mucaa guyyaa sadii waan nyaanne nan qalina yoo naqaltanillee waana nyaachisa beeylatana na baasa kun aayyoon tiyya ana tokkocha qabdi mee haadhuma tiyya na dubbisiisaa yoo na ajjeeftanillee kaanuma Umar jedhee odoo inni itti warwaatu albeen duraa diddee talammataatiin morma irraa kute. Allahu akbar. Rabbiin gartee dhiiga miskiinaa lafan gatu qur'aanaan kadhatanii dhabanii jennaan ulamaa'ni irratti salphatee jennaan waan isaan sodaatan rabbi itti gadi fide jawaarin amma maqqacaa keessa seenanii eessatti bayaa kotteetiyya na baasii waakkadhee ba'uu jawaarin faarsu yookaan arrabsu bishaani gartee bahraana fudhate jennaan ka quluullee itti gadi maddisii jedha namichi eega jedhee fi ammallee jawaarin arrabsa nama jiru nama arrabsuun furmaata miti gootummaa miti wanni dutu saree qof duraanuu argitee nami dhiirri hin dubbatu yoo tuqanillee waytima tuqan akka leencaa nama nyaata malee nyanyawiin tuni warruma lolatti illee hin tolle ammallee jiraa'i keessaa nama argina ka koofiyaa diratee akka sheekaa ta'e ganda biraa keessa ijoollee tana walitti oofaa ture halkan dheengaddaatiif gaaya haga kalee galgalaallee arsiini jilbiinfatteetiin walloon dhiifama kadhachuu qabdii wallo jilbiinfattee arsii dhiifama gaafatuu qabdii jedhu suni warra asiin durallee dhiiga kana keessa harka qabu nama walitti tuqee yoo namni wal fixe dhiiga namaa dhugee qabbaneeffata wanni inni biyyaa baheen duraanuu hannaanii ganda walitti naquuni nama addaan fageessuudhaan diinii keessatti illee rabbi gabbaraa hin jiru hawaasummaa keessatti illee hawaasa waliin hin jiru jechuudha. أما فربين كينا دبتي جرى إنما جزاء الذين يحاربون الله ورّا قرتي قالتا نما ربي الربسوك قرآن يجيرو كن اللي أجمع ربي تنوها أنسو دقايا مرتي ربي واني نجد ورّي قرآن ربي يجيرو ورّي قرآن الربسو ورّي قرآن تكيسو ورسوله إرقما إساء الربسو إرقما إساء تكيسو مقاين تاني يامو جد أفان أرمو دبتا بيا ربا كان كيساتي أصلا جول أرموتي ورّي رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم الرب صوفي ورّي قرآن جري حمامة تقول هم بين اللي قند إسان اللي كعرمنك أبديتني انقريت وينا جل أول كتمال تاني ولين دلقنين بين أكما إجولي والقلت بينو قندان بينو كانت ويسعون في الأرض فسادا أما اللي ورد شيك ستي قطاع الطريق warra karaa kutu jechu shiftoota kararra ta'anii hawaalaa nama buusisiisan kanama qalan kana kakaan gartee immoo qaama isaa feerrayyoon cicciran kana kakaan tana buutee dhabamsiisan dhagaa jalatti awwaalan kana quxaa'u xariq jedhama mujrimtoota jechuudha warra akkanaa kana jedhe rabbiin yoo ka qabaman taate harka mootummaan waan firdii seerri kennu itti kennuu qabaa jedhe rabbiin ammoo akkati itti kennu ayyuqattaluu jedhe ajjeefamuu jedhe jazaan isaanii nama ajjeesu nama rabbiin arrabsu rasuula rabbii arrabsu shiftaa kararra taa'ee nama saamu ayyuqattaluu jedhe ajjeefamuu jedhe takkii fannifamuu jedhe aw yusallabuu jedhe takki ammoo meeshaan isaanii qabeenyi isaanii manni isaanii propaatii hunda irraa mootummaa warasuu jedhe galii biyyattii godhuudha jedhe akka inni hiyyoomatee yoona achi ol jedhee nama tokko laaluu hin dandeenye aw tuqaxa'a aydihim arjuluhum min khilaaf takkii harka tokko miila tokko muranii miskiinayee akka inni kararra taa'ee saantima kadhatu godhuudha jedhe rabbi jedha bar min khilaafin aw yunfaw min al-ardi takkii biyyaa baasu citizenship irraa fudhatanii ameerikaawii ta'u biyya awurooppaa biraa ta'u ifriqiyaa keessa jiraatu biyyattii yoo jiraate karshallee galchuu akka inni achitti shamu akkana rabbiin
أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الحياة الدنيا كوني إتآت ربيني دنيا كيستي مجرمة أكنا الركاي إتآت الدنيا تيغانا كعذابني آخرة ولهم عذاب في الآخرة عذاب النار عذاب عظيم آخرة كيستي مو عذاب حقنا جنة الرحيم دندن إساري قطع مالي جنان روحي نما توقو مسلمة توقو ميلالا توقو فواني نجر صلاة مغربة في شاي صلاة نت غيانيك قل مال صلاة كوني فرعون تسر ويوك أبا فرعون نما صلاة قلان جنة فرعون لما تاتي كون قاروني لما تاتي كون حاماني لما تاتي مال صلاة شيطانا يو صلاة ملئ نمني ديغا نما جيسو ربين كحرمسي كجنة رت حرام قد كان في أبان اتهاففو والساطلون اتهاففو غندا والجلتا كنو كنة جوار غلطو مجناني والروان أكنا كان غندر كاي حق بي أنباتتي إسالات غلطوما مالي غلطا غرتي نما مسكينة إن إسا جيجي أچين دوكاتي لفين إسا بكا ولا لمتي isa baaftanii guyyaa qiyaamaa rabbi dhugaatee san baasa jechuudha. Rabbi dhugaatee san haa baasu. Warri waan kanarratti hirmaattanii qeerroon qeerrittiin mujrim tokkollee akka nafni ofishaalallaa ka'ee haga warra bakka tikaa jiru ka qabee nama fiduutitti gugurdaan immoo warra hawaanan olii gad deemu dawaa'ir jedduu kan argite naannawan jechuudha. Kominikeeshinii isaanii ka godhan haasawa irraa fuudhanii ka fidan ka mallaqa hawaalaa naqaniif warra akkana kana warra achirraa fuudhee mallaqa mana biyyatti ijaaruuf manniin sun warasamuu qaba. Ka mootummaa ta'uu qaba. Ka abbaa ijoolleen irraa dhumtee tana ta'uu qaba. Ka walloollee, ka arsiillee, ka jimmaallee, ka harargeellee kutaan maraatee waan sareen maraatte nyaatee maqaa himate ijoolleen durriyyeen ta ergaa waan isiin itti ergan jijjiirachuu dadhabdeetiin hawaasa walitti nayite ijoollee kutaa afran kanaati. Kanaafi listii keessanillee bakka ga'e dhageettan akka addunyaatitti Oromoo listii fokkataa keessa hin jirtu jedhan isin dura mana hidhaa gugurdaa jariima gugurdaan dalayne walaakinnahu amma beekamuu jiran ashaabu jaraa'imil kibaar akka isaan UNICEF warra gartee mirga namaatiif namaa muggutu yookaan biyya tokkorraa biyya tokkotti tiraavelii nama godhu isaanillee akka qarqaaramuu hin dandeenye akka isaan salphatanii laamshaanii hiyyoomatanii ka qajeelallee kana keessa miidhamee ganda ta'an ka lallabni isaanillee hin dhagayamne ijoolleen akkanatti wal nyaattee dhiiga wal gannayte tuni tanallee an badhabsiifte jechuudha. Rabbiin irraa haa dhaabu. Assalaamu alaikum.